afaan baafachuu dandeetta fuudhee dhufanii namoota si gargaaru faanuun sitti aaran beektee sitti aaran ati miira keessa galuu dandeetta namni rakkoo qabu aarii qabu waan jedhu beeku biyya waa harkaa bahu beeku beektee gariin si fakkeessee akka sii tole tahee si haasa'ee jechuu afaan si baasa kanarra ani akka kiyyaatti nama si barbaachisu qofa bira gastirroo bira seente ahlee wasaalee yookaan immoo seente waan biroo taphadhu malee seenaa kalee dabare nama dhugaan si gargaaroo ta'e keessa waliin haasa'ee gara gargaarsaa qofa saniin ala hunduu seenaa kee dabaru wanni qotu wallahi tokkochi faayidaa siin qabu namni maantu haga afaan naasa oromoon afaan haasa'uu bichaadha malee osoo akkamatti jettee yaadarraa guurte haga boruu addaan injituu jechuudha kuna deema kaantu dhufa oromoon ta'e naannoo oduun tokkoffaadha kanarra wanni darbee jira seenaa kalaas ati daa'ima keetu ofirratti xiyyeeffadhu namoota si gargaaruuf si barbaachisan amma asli la kosan qabte isaan waan barbaadaa sayaati faateen jirti maakiin jirti hunduu si beekan si gargaaran miseejii kee argan si deebisuu si deebisuu baatan natti membiraan si gaa saniin ala homu faayidaa si qabu kada bare darbeera daa'ima keetu guutuun dhugaadha tokkoffaa dura tiktokiin awwalaan irraa gubate akkasitti kalaas amma kana ammuma reefuun banadhe akka pooloo naa godhanii fi tokkoffaa dura oromoon tiyya jechuudha. Viidiyoo irra wajjadhu si wajja namni si pooloo si godha. Saniin ala faayidaa si qabu. Koomenti ani sila abbaan fadhe waan fadhe jedhe koomenti hin dubbisullee hin laadulleedha hin dubbadhullee agartee maaliif jennaan badii kiyya naan jechaa jira waan ta'eef aduun kee bas natti hin dhagahamu jechuu barbaade maaliif badii kiyya naan jechaa jira waan an balleesse waan ta'eef isaan badii hin qaban jaarsi kiyyaa'u kanneen jaarsa kiyya jedhee waa meeqa kaayyoo meeqa waliin abdadhee ture isaa jecha waan meeqa ta'e jismii kiyya fixe bareedina kiyya buuse isaa jecha iloo meeqa qannasee ولا باسين تكيسة يعني نمني برا مال نما برا أبدأ تسجمر تجمر هم برا مال أبدأ أنا أبدأ تنافو كومنتي نما هلا سلا أصلا رفعني نيجتني كومنتي برا يسن جوالا كيسان ديسي سلا نبرا يجراتني وان فرنا نقول أنتي دكتور نما دكتور تقولي أتجارو بورسي كباري ليفينو سيف غاري متي بيته ليفينو يوسف غاري متي وان برو رها سيوها سوفتلي ماله وان دربرا ناسيو ليفينو ماله جتين أكمل هي نتين كمان جروان ته إنه سينا دربيو سكان إسم بوار كره سينا دربيو سكان كمي تبوار أكثر ما تو اسم جلسة isu akan atu ol sigalche na wali nas ajirta miti ma atu am ol sigalche na wali nas asaf ni ansi wali nas ukun anaf irta wata kana godin hawi refa kasiti hawi intalam mabutesan nagorsite si jala tajatte takitti isi nakasi si jala dananje tsaniyu hamile heduna thore ada oromon siyana jalatti takana kesa bide oromo me guduri isin takitti sani wa bayina tidagefiste sigale hunduu si jaalata hunduu gara kee goree bar hunduu si bira dhaabbate mana oromoon tokko faallaa kee dhaabbatte jiru bira si gara lammaffaa nama arrabsuun seenu wallaahi tanaafu ammoo aslii fallee haadha faatee fallee jechuudha mubaarak fallee ani tiktokii haarofni gubatee jira asiin seenee sammuu kiyya firii godhuu barbaada nama narrabsin naan jettan hin arrabsuu Masih Arab eeganaan jettan hayyee rakkoo takkan qabu silaa isin jechuu baattaniyyuu an daa'iman taane of beeka nama guddaa duullattiidha nama narrabsu kanaafuu ammoo seenee garuu firii ta'uu barbaadaa jiran hayyee aadii namaa waliin nama narrabsinii seeni aadii naan jedhan naaf haqqadanii jiran isaan naaf haqqannaa naan dhufee firii tahaa jira malee wallaahi bareeda. Hayyee hundaafuu waan fuulduraa asirratti xiyyeeffadhu daa'ima keetiif ofii fi waan fuulduratti xiyyeeffadhu jabaadhu yaadanis ta'uun hundaanis duuba jira. Dhugaadha wallaahi ati dhugaan aan jettee naaf galatoomi. Ani sulumuutti taphachuu kan seene wallaahi waan biraa miti nama narrabsu ani badii kiyyan naan jechaa jiran waan ta'eef laa nama narrabsu. Namatu dhufee yoo waa barreesse namni miira keessa galmee nama arrabsu. Wanti goruma maammadoo tokko jaalattee isii akkana taatu ijji kiyyan agarti yookiin ammoo awwala qabdu ol baasti. Amma zajaan ammaa faan laal suma duuba si duuba jechuu as duuba waan jiruun agartami kana jechuudha zajaan amma. Kadurani gara 99 bahee sitti dhufa jiran hanqaati ilmaan jaha torba dhaltuu sin takkabu jedhan yaani wanni durani kaati nama kofaltee kaati nama goote jechuudha
Amma damu as duuba laa duuda kee jechuudha. Gararraa fi duuda jechuudha. Mee garaa fi duuddi fagoo qaba fagoo hin qabu. Ani garuu namatti illee hin kofallee namallee hin jenne kiyya waanuma rabbiin naa katabe daa'imummaa osoon mana dhaladhee jechuudha. Waggaa akkana biyya akkana taatee adabamta waan rabbiin naa katabe malee wanni ani fudhate illee hin jiru jechuudha. Sigalee wanni ani wallaalaan godhe illee hin jiru. Wallaalallee miti ofis hin daganne ofis hin ganne. Wani katabii rabbi irraati. Wallahi billahi an kanam tokko nama baadiyyaa keessa guddatee miti katabuma keessa guddadhe achirraanis hanga yaani badaa fi bareedaa tokko yaani baradhe kutaa afuris taatu agartee waan kun naa dubbisiisiin hin jedhu hanga sanuman beeka maqaa kiyya nan beeka maqaa kee nan beeka sanii achitti bakka sigalee kuni waan rabbi irraa natti katabame malee wallahi waan ani wallaalaan godhee miti sigalee. Ani aarsaa meeqa mucaa kana akka inni hin uumamne godhaan ture garuu bas waan rabbiin jee waan ta'eef dhufe lubbuu kiyya yaani of baasuu hin qabu maaliif jennaan eega waa meeqa mokkoree eega dadhabe dhiisee haa dhalatu bakka amma macarrashaa isaa laalu sigalee kana kennaa rabbiin na kenne rabbirraadha kuni maqaa nuus jammara amma maqaa oromoon itti haa baastu yookiin mana aslitti yookiin mana mubaarakitti akkasi wallahi maqaanu ka isa ka taarika ta'uu qaba. Inna waan akkasiiti wallahi sabboontu. Ijoollee keenya dubbadha. Sabaka isin qabe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asarra jettanii fiisu. Ayyee obboleettii jajjabaadhu siin jedha wallahi yeroo hundaa silaalaa baay'ee wajji cinqama. Sitti bahuu hin dandeenye abshirii sibira jirraa. Namni rakkoon qabnen jiru hundi keenyayyuu madaa kan qabnen jiru wallahi abshirii siin jedha waan si gorsu namni si gorseera anis kanuma siin jechuu barbaade haizosh waan qabnu si bira dhaabbanna lakkoofsa feenuu ergiiti namni bakka gargaarsaa yoo itti ergannu namni nu seensisu hin jiru beekta kanaafuu jalaan nu dubbisiiti haizoshii jajjabaadhu siin jennashii of jalallaalanii. Wanna jala laaltin jiru namu madaa ofii garaa keessatti qabatee ta'a malee namni rakkoo tanarra hin ga'in hin jiru abshir wallahi keessaa hima baanii akkatti illee haftu haizoo jedha ishee